بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله درسي تينيا بابا جحفا وأي مسائل الرتدامني كتاب التوحيد رجراء، كتاب التوحيد، تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. خجوهن رجراء باب التفسير التوحيد، خجوهن تفسير التوحيد، هيكا توحيدا، هيكا لا إله إلا الله. خجوهن درسي دبرت خيستي آياتو تبقى سنة ربي سبحانه وتعالى. شيخني أسرة المفيد آيات ربي خنا لعليت تري. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه، جنة لعليت تري. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون، خناس لعليت جرى إلا الذي فطرني. Eessatti dhaabne jennaan فيه مسائل. Baaba amma baranne kana keessa gaafoota gaafiileetu jira, faayidaatu jira, gaafiilee hedduutu jira. فيه أكبر مسائل، gaafiilee jajjabduutu barnoota irraa kana keessatti ka'aaya. وأهمها، takkaan jabduu takkaan barbaachistuu maali jennaan، تفسير التوحيد، hiikaa tawhidaati ilaallee jirra. Hiikaan tawhidaa kuni waa lameef keessaa qabata jara keenya. Tokko sabachiisuu, tokko dhabamsiisuudha. Sabachiisu Rabbiif Allahaaf ibaadaa, waan Rabbii gaditti gabbaramu hunda immoo diduudha, itti kafruudha, dhabamsiisuudha. Hiikaan saasanii jecha. وتفسير الشهادة، ammallee hiikaa لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله jechuun san Rabbiin haqaan gabbaramu Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuu saniis laallee jira. وبينها بأمور واضحة، waa hedduudhaan adda baafnee jirra. منها آية الإسراء، آيات suuraa Israadhaa san faa laallee turreeya. Aayaata san keessa maali wanni barannu jennaan, آيات amma reefu qaree kana: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجو رحمته، أيهم أقرب يرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. آيات jenne kana baanaa beek. Wanni aayaata kanarraa barru yaa hii bayyana, Rabbiin ifa baasee jiraaya. Bayyana jechuun ifa godhee jira. فيها، aayaata kana keessatti Rabbiin سبحانه وتعالى ifa baasee jira, ifa godhee jira. الرد على المشركين، ummata mushrikaa irratti deebisaa deebisee jira Rabbiin سبحانه وتعالى, irratti deebisee jira jecha. Deebisaa gahaa quubsaa ummata mushrikaatiif aayaata kana keessa godhee jira jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Ummata mushrikaa jechuun warra Rabbii gaditti waa gabbaru jechaadha bara. الذين يدعون الصالحين، isaanan ummata gaggaarii hammatu. Yaa Sheekh Hussein nu dhaqqabi warra je'u, yaa Sheekh Abdulqaadir Jaylaanii nu fure, nu dhaqqabi, rakkoo keessaa nu baase faa warra je'u. Warra gartee yaa waliyyallahi Ismaaciilu, yaa Ismaaciil, yaa waliyyi Rabbii nu dhaqqabi, rakkoo tana keessaa nu baase warra je'u faa. Warra gaa ummata waliyyoota jedhanii, ummata gartee silaa ummata silaa saaliha, ummata gaggaarii, ulamaa'ii ta'uu danda'a, namni san nabiyyii ta'uu danda'a, nama fedhe ta'uu danda'a. Namoota isaan san yaammatuuf Rabbiin deebisaa gaarii kenneefii jiraa jedhe. Haayye. ففيها بيان أن هذا هو الشرك الأكبر، Ummata kana yaammatuun shirkii guddoodha je'een Rabbiin ifa godhee jira yaadu. Kanaaf Rabbi malee nama yaammatuun jira hin jiru jechu. Sheeka yaammatuu dandeenya? Hin dandeenyu. Waliyyi yaammachuu dandeenya? Hin dandeenyu. Nabiyyiidhaan nafuurii rakkoo keessaa na baasi, ilmoo naa kan jennee akka Rabbi kadhatanii nabiyyii kadhachuu dandeenya? Hin dandeenyu. Malaayikaa kadhachuu dandeenya? Hin dandeenyu. Namuma takkaa hin dandeenyu. Gaafa nuti uumaa Rabbii, makluuqa Rabbii kan akka Rabbiitti itti amannee waan akkanaa nuu godhanii jennee, shirkii guddoo nu harkaa taate jecha. Kanaaf abbuma fedhe haa ta'u, لا ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا jenne, namni nuti yaammanu san malaayikaa akka Rabbitti achii dhiyaatu taatus, nabiyyoota gaggaarii akka Rasuula keenyaa صلى الله عليه وسلم, akka Nabiyallaa Ibraahim, akka Iisaa taatus, yaammachuu gabbaruun dhoowwaadha. Shirkii guddoo nu harkaa taate. Shirkiin guddoon gaa booddeensi jahanname jechaadha. Gaaya. Waminhaa, ammallee ni baranne, baaba kana keessatti barnoota guddaa dabarne. Aayaata suuraa Baraa'atuu sanis laalaya. Aayaanni suuraa Baraa'atuu maal jaa jennaan, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. آيات جوهنخا، آيات كان خيست الله بين ربي نفقل جرايا فيها. آيات كان خيست ربنا ماس بيانا نقول إفنوا باسي جرى رب العزة جل جلاله أن أهل الكتاب، أمني يهودا نصارى، أن أهل الكتاب يجان أمني يهودا نصارى. Mute moo akkami? Inni deebi'aaf rikoordii irra jira. Ah? Rikoordii irra jira, ni deebi'a. Okay. Dhiifama, dhiifama, dhiifama. Okay, dhufte. ومنها آيات براءة جيغا، آيات سورة براءة تأما قران سن جتشادا. بين فيها ربي نفباس أن أهل الكتاب، أمن يهودا نصارى، وربي كتاب توراة إنجيل خنف سنبانيتي، اتخذوا يجان قولة أحبارهم، جتان هيوت إساني قولة، اتخذوا يجان قولة أحبارهم، علماء إساني قولة، ورهبانهم، moloksee ummata silaa gartee churchii keessatti, kaniisaa keessatti galee gartee nuti Rabbi gabbarra jee achi keessa taa'usan ni godhatan. Arbaaban, gabbaramaa, min duunillaahi, Rabbii gadi godhatan. Aayaata joo kana Rabbiin dirree baasee nu himeeya. Wanni nuti aayaata kana keessatti agarre maali jennaan, ummanni Yahudaa Nasaaraa ulamaa'ii isaanii gabbaranii je'eetuma Rabbiin dirree baasee jala muree nutti hime. وبين أنهم، ammallee Rabbiin ifa nuu baasee nutti hime. وبين، ammallee Rabbiin ifa godhe, ni ibse. أنهم لم يؤمروا، bar isaan kun waan ajajamne jechaadha nutti hime. لم يؤمروا jechaan hin ajajamne إلا بأن يعبدوا إلها واحدا، Rabbuma tokkicha gabbaraa jechuu ka ajajamanii jirani. Aboo, Allaha qofa gabbaraa ka je'eenii jiru, ifii waan biraa gabbaran, hayyoota isaanii jala deeman, hayyoota isaanii gabbaranii nuun ja'a Rabbiin سبحانه وتعالى. آية ومنها آيات براءتك، آيات براءة خسورة براءة خنا خيسة ربين بين فيها إفا قد أن أهل الكتاب، أمني يهودا لا في نصارى، ربين توراتي في إنجيل خنيفي، اتخذوني قدة أحبارهم جتان علماء ثاني، هيوت ثاني قدة، ورهبانهم جتان أمة مولوكسي في جاءوا ورقرتي وهندر قل قلاوي أتي خيسة قلي جتان أربابا من دون الله، gabbara godhatan. من دون الله، Rabbii gaditti gabbara godhataniya. Akkaataa gabbaramaatti godhatan sanis nuuf himuu jiraataa qofa qabaadhu. Akkamitti isaan ulamaa isaanii gabbaran kajoosan, isaan ulamaa isaanii gabbaruu nutti himi. Akkaataa isaan ulamaa isaanii itti gabbaran san akkami kajoo laallee turre, ammallee himuuf jiraata. وبين أنهم لم يؤمروا، أبر إساخ وان أججمني إلا بأن يعبدوا إلها واحدا، aboo Rabbuma tokkicha gabbaraa qofa jechuutti ka ajajamanii jiranii, ofii waan biraa gartee gabbaranii. مع أن تفسيرها الذي لا إشكال فيه، hiikaan لا إله إلا الله dha، hiikaan tooxidaa، hiikaan Rabbi malee Rabbiin haqaan gabbaramu Rabbii tokkicha malee hin jiru kun shakkii takkan qabu. Waan nama shakkisiisu bakka sana hin jiru. Wanni duraa wal seenee shubaha itti ta'e bakka sana hin jiru. Ifumaa fi waan dirree taa'u, واضحة, akka ifa guyyaa kanatti Rabbiin ifa baaseef dhiisanii waan biraa godhaniya. طاعة العلماء، qaalii ulamaa isaanii godhan. Rabbi ulamaa isaanii gabbaran jennee mire, akkaataan ulamaa isaanii itti gabbaran akkam jennaan, طاعة, qaaliidha godhaniya. العلماء، ulamaa isaaniiti qaalii godhan. والعباد، ummata moloksee warra gartee nuti gartee Rabbi gabbarra je'ee churchii keessa taa'u san, isaan kana qaalii godhan. Maal keessatti? في معصية، ey dilii keessatti, wasana Rabbii dabruu keessatti. Ayata gaareefu kalee amma dura qaraanii maal jenne? Waan Rabbiin halaaleesse sheekotii isaanii irratti haraameessite. Waan Rabbiin haraameessite sheekotii isaanii ni halaaleessitee fi kanaafihi sheekotii isaanii jala deemanii kasaaranii. Laa du'aa'uhum iyyaahum jeega. Bar isaan sheekotii waajirree bahanii Sheekh Hussein, Sheekh Maarree, Sheekh Maarree jedhanii sheekotii isaanii bifa saniin hin gabbarreeya. Bifa isaan yaammatuutiin, bifa isaan kana maqaa isaaniitiin, barakaa sheekotii teenyaatiin, hayyoota keenyaatiin ja'anii osoo hin ta'in, ma'asiyata keessatti, qaalii Rabbii diduu keessatti ulamaa'ii isaanii tole ja'anii jala deemanii, sababa kana Rabbiin isin ulamaa'ii teessan gabbartanii jeen. Walii galuu jirraa? Idan wanni bakka tana nuu galuu qabu, wanni Yahudaa Nasaaraan itti komataman, waan Rabbiin halaal jedhe, yuharrifuuna alkalima an mawaadicihi jaabar ayata waa'ee gaa sifa Yahudaa Nasaaraa kana suuraa Ali Imraan, suuraa Baqaraa olii kana keessa barattaa beeyte. Waa'ee waan jarri ta'e olii kana jira, suuraa gurguddaa kana keessa jira. Qur'aana kana jijjiiran laal, katabbii sheekotii isaanii waan ifii fedhan ka jiru haqanii waan ifii fedhan achi kataban. Hawaasni kana fuudhee jala deeme, waan kana godhee jala deeme. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan komate, isin sheekootii teessan gabbartanii jeen jechuudha. ومنها أما اللي قول الخليل عليه الصلاة والسلام عليه السلام للكفار، أما اللي جتش نبي الله إبراهيم خإني أمة كافرات جي، مال جي نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام؟ وإذ قال إبراهيم، وإتجي نبي الله إبراهيم، لأبيه أباساتي في وقومه، hawaasa isaatiin، gosa isaatiin، ummata isaatiin ni je'eeya. Maal je'e jennaan, innanii je'een Rabbiin anii kuni baraa'un qulqullaawaadha mimmaa ta'buduuna, waan isin gabbartanirraa an qulqullaaweeya. Hiikkaan toohidaatuu bakka tana jirti jecha. Namni tokko an Rabbitti amane, laa ilaaha illallah je'e qoftiin hin geessuu jaan. Toohidni dhugaa maali? Akkuma Rabbiin haqaan gabbaramu Rabbii tokkicha malee hin jiru jettetti, wantoota Rabbii gaditti gabbaramu maratti kafaruu qabda. Hoggaa kana jarri lameen hoggaa akkasii wal harkate toohidni kee guutamaa jechaadha. Yookiin toohidni san irruudha. Ajama Rabbiin tokko afaaniin jetti. Ammoo sanama Rabbii gadi gabbaramu, Oowliyaalee namni yayyaamatu kana bira yoo qalbiin si jiraate, still toohida qabda jechuun dandeenyu gahaa miti. Lachuutu waliin jira jechaadha. Kanaaf Nabi Allah Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء، ani qulqullaa'eetiin jira takkaa qulqulluudha mimmaa ta'buduun, waan isin gabbartan, mukaa dhagaa isin gabbartan, citaa nama isin gabbartan, waliyyii awliyaa isin gabbartan irraa an qulqulluudhaaya. Illa alladhii faxaranii, Rabbii tokkicha na uume yoo taate malee kana hundarraa ani gartee qulqulluudhaa ja'anii bar. Subhaanallah, waan ajaa'ibaati gaa. Fastasnaa min almacbuudiini rabbahu, waan silaa gagabbaramu keessaa Rabbii isaa akkasi baafate jechuu Ibraahim alayhi salaatu wassalaam. Mukaa citaa namni gabbaru keessa, yaaba waan isin gabbartan qoshaasha teessan isinii dhiisanii rahmaanii kiyyaan gabbaraa je'eeti Rabbii ifii gabbaru keessaa baase itti hime jechaadha. أن هذا البراء وهذه الموالاة هي تفسير شهادة أن لا إله إلا الله. كده نقا كنو ربي الله جئ أني ربي خي ملي جتشوفي sanama isaan gabbaran irraa qulqullaa'uun waa lameen kun walitti dhufee hiikaa laa ilaaha illallah nuu kannaa. Jara lameen kanaatu hiikaa dhugaa ka laa ilaaha illallah nuu kannaa. Walii gallee tokko qofti keessaa nuu kennuu hin danda'u. Ani laa ilaaha illallah jee yoo jette, sanama Rabbii gadi gabbaramu, waan Rabbii gadi gabbaramu, axxawaaqiit hundatti yoo kafaru baanne, mee laa ilaaha illallah teenya tamtuu laa ilaaha illallah jee afaaniin qofa laa ilaaha illallah jechuun naman baaftu. Lachuutuut tana itti kafaru, tana sabachiisu. Laa ilaha jechuma jootu hiikaa kana qabaa bara. Laa ilaaha, Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru. Idan kuna jechuun maal jechuu si garsiisa? Jechuun maal? Laa ilaahaan sanii waan Rabbii gadi gabbaramu hundaa'u eksi irra kaayuu qabda. Laa ilaaha jechi joosan. Illa Allah, Rabbii tokkicha malee, illa alladhii faxaranii sani kaa akkanan jettuure bara akkanaa baar. Kanaafuu laa ilaaha illa Allah hiikkaan toohidaa sabachiisuudha Rabbiif ibaadaa, akkasuma Rabbirraa dhabamsiisuudha wantoota Rabbii gaditti. Waan silaa Rabbitti namni sharraku sharrakisu hundarraa Rabbii kana qulqulleessuudha jecha. Aayyee. شهادة أن لا فقال ربي وأن آيات بالآخرة وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. جابر كلمة لا إله إلا الله تنا ترتو تاسي ربي سبحانه وتعالى. قاف ربي نباقي آدم خاسر رئيس نمني لا إله إلا الله جون مجر حاجة أدو الراتي في عقبه هورتي تنخزت أمتها تنخزت جراتنا ربي سبحانه وتعالى ججهنا إيه باقيات صالحات جنب كبرات ججه هفتو تاتي ججه غاري تاتي لا إله إلا الله تن ججه لا فامتي ججه. ومنها أما اللي آيات البقرة، آيات سورة بقرة في الكفار أمة كافرة الذين قال الله تعالى فيهم فربين أمة كافرات جي. وأنا جايباتك ما لقى ربي واني أمة كافرات جي. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. هاقل مرة نو في كتابة توحيد آخذتي هاي آيات هنون داو هاقرانو because شيختي رما آيات قفا نو في مال جي. وما هم بخارجين من النار. آية كيف دا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. آيان هنندنو وان دبت جا أبان خطابا غرو جچوم هنگسن کو برامورينو فيدي جلقبا في دمسا hiikaa isaa gaa silaa guututti hoggaasan beeyne maal akka rabbii waan kana irratti haasa'u nuu gala za'aan qabnu gaa kana hunda fassaruudhaaf. ومن الناس ilma namaarraa man yattakhidhu nama godhatuu jira min duuni illaahi rabbiin gaditti andaadan gabbaramaa nama godhatuu jira. ومن الناس laallee turre mire aayata kana. ومن الناس namarraa ni jira man nama yattakhidhu godhatuu jira min duuni illaahi rabbii gaditti andaadan rabbiif qindii nama godhuutu jira. يحبونهم خجالة جتشودا كحب الله. أكما نمني مؤمناتك نمني إسلاماتك ربي سجالة إسان اللين وان قبرا سنجالة هيكا درات هيكا لما فاغر سمال الجنة أمن نخوني يحبونهم نجالة نيجي وان قبرا سن كحب الله. أكما إسان ربي جالة أمن نخون ورم إسلامك في إسلام في إنجي وليوتك قبرو خانا بانيتا أبو أكما قرتي ربي قبر جالة سنتي وان سلا ربي چناك من سن اللي جالتني ربي والكتا قروا فدنيا كفر لقاتل ولي قالوا جرا. والذين آمنوا أشد حبا لله ورم ربي تأمنيت ربي كان جالتا. ولو يرى جي ربي أصوغرتني الذين ظلموا إسانا اللبوساني من شركي في خرافاتا إذ يرون العذاب عذاب إجان أركن ويتكتات ربي جريك يا ماتي أركني أن القوة لله جميعا دنديتين هم هندروا تربيته ويتأرقن وأن الله شديد العذاب عذاب ربي جباته هقا أركو أقم إسانته جراتا رفاتم إسان مدته جراته بلا بكسرت إسان بوتو سلا أقرتني جايت ربي سبحانه وتعالى. إذا تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا كاف دريك يا ما ولراك القلاوان خجل ديما ترني في خجل ديما ترس ولراك القلاوان جي فكين فور رئيسا غبرات رئيسا راك القلاوان جا ايستين سين بيخ افينا غبرتني يومين غبرا سين جا اجين جي بوغياسن هاي وراء العذاب وتقطعت بهم الاسباب وما تكغا ونتك جدو ثاني نتي ربي سبحانه وتعالى. وقال الذين اتبعوا لو ان لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا جيغا يعني ديرا وان خن الرادو بتو جرا ولي جرا. ذكر أنهم يحبون أندادهم أما كتابك جدي ابني قاقونو. ذكر ربنا آيات خنا النوفي من أنهم يحبون نجالة أندادهم والرب كنديسا سنجالة كحب الله أكرب بجالة نجالة تكامو أكنا من الإسلام رب جالة تيسارس وانو في قبرا سنجالة فدل على أنهم يحبون الله حبا شديدا. آيات خنا ونينو قلي رب اللين مجالة. Kanuma Rabbi akkanatti Rabbillee jaalatani je waan Rabbii gaditti waliyyi jaanillee jaalatanii hii walam yudkhiluhum fil islaamii. Rabbi jaalatuun san ammoo islaamummaa isaan hin neeyne. Naa quba qabaa dhugaa dubbii ajaa'ibaatii qabi foormulaa baar. Namni tokko dirree Sheekh Husseenis jaaladhee waluma qixa asiis Rabbiin jaaladhaan hin taatu. Asittiin ammaas fakkeenyaaf waliyyii tokko jaaladhee Rabbiis jaaladhaan hin taatu. Ee jaalala Rabbumaa fi qulqulleessan jecha. Wanni kun toohidaa bar jaalalti Rabbumaaf qulqullaa'uu qabdi. Fuutee nama wahii malaayikaa wahii nabiyyii wahii nama wahii tokko waliyyi jettee Rabbi cinaa qabdee jaalatuun shirkii nama harkaa taati. Kanaafuu ati Rabbi jaalatuun kee akkas keessa jiraachuudhaan Rabbiin jaaladha jettee islaamummaa siin neeyxu. فكيف بمن أحب الندى حبا أكبر من حب الله وكيف بمن لم يحب إلا الندى وحده ولم يحب الله. Maal jechuu? Nama waan Rabbi qindeesse akkaan Rabbi irra jaalatuu fi waan Rabbi qindeesse Rabbi irra akkaan akkamitti jaalata, akkamitti ta'a? Kaan ammoo warra waan Rabbi qindeesse malee waan biraatu hin jaalatin. Jarri kun lachuu garaagarummaa ni qabanii? Garaagarummaa hin qabu jennaan. Tokko waan Rabbi gabbaruus, waan Rabbii gadi gabbaruus ni jaalata, Rabbiis ni jaalata. Kaan ammoo wahuma Rabbii gaditti gabbaru son jaalata. Jarri lachuutu shirkiyyaata keessa jiran jechuudha. Uumaa takka faayidaan qaban kaa. Eega Rabbii malee nama biraa jaalate kuni kutee jechaadha bar. Baay'ee. ومنها قوله صلى الله عليه وسلم اللي حديث غنات جرى جيغنو يا أبو حديث غنات جرى يا من قال لا إله إلا الله، نمني لا إله إلا الله جي وكفر، أما اللي كفر بما يعبد من دون الله، وان ربي قد جرت نمني كفر، وانما فرخ ربي قد تكبر هندت نمني كفر، هي حرم ماله، هورين ساقرتي حرام يجار، هوري تاسامون، ودمه، ريقسا، وحسابه على الله تعالى. حديث جو دبرسني من دبرسني إيه؟ آية من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرمت فما وماله ودمه، ديقا في كبنسا، وحسابه على الله تعالى. جنة برا كان أما قا ويدا سيباسو ديما بكتنا قلبي فدوغا، بكتنا قلبي فدو أبا ويدا سيباسو ديما. Akka jarri lameen kun addaa hin baane nuu himuu deemaa jecha. Maarreen Rabbi laa ilaaha illallah fi sanama kafaruun kun, jarri lameen kun toohida keessatti lachuu walumaan goona. Rabbittis ni amanna, sanamattis ni kafarra, ni dinna, ni dhabamsiifna jecha. Hoggaa kana hiikaan laa ilaaha illallah bakka argatu. Sanamaa fi waan Rabbi gabbaramu kana jaalataa laa ilaaha illallaan jaa walitti hin deemtuu jechaa jira. Amma walii galu jira, qabxii achiif deeman amma. Haayya, dhaggeeffadha. وهذا من أعظم ما يبين معنى لا إله إلا الله. واني أكا لا إله إلا الله كاسان غرسيس جتشا خنا لا إله إلا الله، ربنا كان جبر ربي تكتي جتشو خنا تاكا. أما اللي وكفر بما يعبد من دون الله، أبو غرتي كفروا دوار ربي قد جروتي كفروا خناتي هي لا إله إلا الله تيا آية. فإنه لم يجعل التلفظ بها، afaaniin qofa dubbachuu hin goone. Laa ilaaha illallah afaaniin jechuun qoftiinu hin goone. Caasimatan liddami, ta tiisitu jecha, ta dhiiga tiisitu, wal maali, horii ta tiisitu hin goone. Walaa macrifati macnaahaa, ammallee hiikaa laa ilaaha illallah qofa beekuu ta dhiigaa fi qabeenya tiisitu hin goone. مع لفظها هي بل ولا الإقرار بذلك، لا إله إلا الله خنا قفا إسا سبتشيسون أما horii namaatii fi kana ammallee hadiisun taane. ولا كونه لا يدعون إلا الله وحده لا شريك له، Rabbii tokkicha qofa yaa gabbaranii, Rabbii tokkicha qofa yaammatanii kana godhuulleen, وحده لا شريك له, ka shirki hin qabne, kana qofa godhuulleen gahaa miti. بل يحرم ماله، gaafa horiin isaa tiifamee haraama ta'u qabeenyi isaalleen، حتى يضيف إلى ذلك الكفر بما يعبد من دون الله. Achiif deeme gaa kun olaan haga kafarutti, waan Rabbii gadi gabbaramutti haga kafarutti, laa ilaaha illallah kophaa isii ma'anaa guutuu nuu kannitu. Ma'anaa lameen kana jecha, xawaaqiidatti kafruu, Rabbitti amanu, jara lameen kanaa wajji deema. Tokko keessaa qabattee tokko dhiisuun hin taatu jechuuf deeme jecha. Si galee? Maaf nuti amma maal jenne? Nama galatee laa ilaaha illallah jee taaka. Akkasuma gartee waan Rabbii gaditti gabbaramu itti kafree irraa fagaate, hoggaa kana qabeenyi isaa tiifama jenna kaa. Yoo ammoo waan Rabbii gaditti gabbaramu oowliyaa kanarraa fagaachuu hin dandeenye namni tokko, laa ilaaha illallah isaatu bakka hin harkannee jennaan jechuudha. Kanaaf jarri lameen kun adda bahuun tahan waan jiru nu garsiisa jechaadha. Haayya. فإن شك أو توقف لم يحرم ماله ودمه. Yoo shakke toohiduma kana keessattuu yoo shakkiin takka wama takka hojii umaa qabeenya isaa waan tiifamuu qabu jecha. Waan kufrii baane kufrii kan waan silaa Rabbii gadi kafaramu kana sanamoota kan yoo xiqqumaa shakke, aboo akkamitti waan kana tokko, awoo kun waan tun aadaa teenya abbootii teenya dur qaba, awoo waan kana jekkam, awoo kun waan qabdu jecha yoo qaba qalbii isaa keessa deemta hubata akka san laa ilaaha illallah isaa bakka harkannee jennaan jecha. Aaye, fayaa lahaa min mas'alatin ma a'zamaha. Akkasitti gaa waan guddoodha, maasha Allah. Baaba haarawatti seenna. باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوها لرفع البلاء أو دفعه. ما شاء الله. Achumatti dhaabna darsii teenya taarraa, insha Allah, yoo gaafiin jiraatte. ما شاء الله.